Fiqir no. Abbaan ijoollee meeqa qabuun fuudha? Mucaa ganaa single dheengadda fuudhee walii kanii miti. Osoo jalaa jiraattee ni dasilanya. Wallah. Osoo ammayyuu inni fedhee ni deeffadha jedhee deeffate warabbal kaaba baraasee dasilanya. ችግር የለም. Risqii si nyaatti, risqii tiyya nyaadha. Dubartiidha, baay'eetti rakkoo hin qabu. Haa fuudhu, lamayyuu haa fuudhu. Ayyamee raafan. Akkasitti garuu osoo an sin beekin dhaxxee makiinaa isaatti hin rakkatin laata. Ani duubaan si waraana. Jechuun duraan ayyamsiifachuu qabdan. Ani ana duuba deemuun, sorry, dura na ayyamsiistee jaaladheera. Heerumuun fedha. Okay jedhee anatu wal si barsiisa malee ana duuba gortee isa barachuu hin qabdu garuu. Wanni akkasiisan isin hin eeyyamu. Dura ana bira kottaa. Anarraa waraqaa eenyummaa fudhadhaatii achi booda isa bira dhaxxan. Okay? Ana duuba deebitee no, akkasitti hin taa'amu. Tartiiba isinii kaayee jiraan. Jalqaba na bira dhuftanii ani waraqaa eenyummaa isinii kennaa, waraqaa sanii gara isaa dhaxxan. Okay? እና rakkoon qabu. Wallaahi warri Dubaay irri guddaan jechuudha warruma fuudhee hiike. ይሄን ነገር ማወቅ አለባችሁ. Bareedduu homaa asirra beekamtii qabdu qofarraa iyyitan malee isin jechuu. Sargiin guyyaa guyyaan Dubaay keessa godhamu hundi single የለም፣ double double የተለቀቀና የለቀቀ ነው ሁሉም ሰው ማለት ነው። ወይ ከገቴ ወይ hiriyyaa gate ta'a ወይ fuudhee hiikee ወይ wajjin jira lammaffaa dabalataa. Dubaay keessa amma business jireenyaa wal fuudhanii guddatanii, nama lama ta'anii guddatanii, nama tokkoon socho'uu hin danda'an. Haa. Fudhu deem. Baankii birri san galchuu. Guys. Obboleessa kiyya qaaliidha. Shabaxiin kee onnaa keessa. Akkas jechuudha, isin hin beektan yaani. Namuma beekta irraa waccan malee wallaahi irri guddaan akkasuma yoo dhugaa isin himi ammaan. Dhiirri singleiin amma namni Dubaay keessatti akkam ta'e ni beektani. Hunduu nama tattaaffatu jaalata. Beera korriftuu amma namni jaallaaluu dideera wallaahi. Asuma teettee korristi malee abadan. Dubartii shaaxira shaaxira feete dhiirri amma kan fuudhu kunniin warra tuttu asitti achitti hattullee hanna isin jettan kanallee nu faayidaa ittiin godhaa jirra bara isin quban qabdan. Wallaahi dubartii hattullee hooma fiddee dhufti. Hooma fiddee hooma gooti. Amma dubartii hatte maal hundee hatuun bareeda. Waan meeqaan godhaarti isin birri isaa hatte. Qalladdanii. እና namni kamuu giddiin walatee minaaminaa miti. Fiqiriidhaan. An duruma Harargee heerumuu fedha. Harargee ni dhabe beektani, single soqee dhabe. Achi cufi maamaayee barri kan. Cufi achuma xagganii. Hin dhabe. Duruma dur. Hin jaaladha uummata Harargee kana, sammuun isaanii firiidha, enjoy beekanii, jaartii isaanii enjoy godhanii, cinqin jaallatanii, yeroo baay'ee faaffish jedhanii. Wallahi amma jaarsi kiyya takkuma cinqii waan ittiin dubbatu kun waggaa tokko guutuu deemnaami. Wallahi aniif inni cinqii walirratti hin agarre. Bareedduu tiyya beenamee fashinaarraan tana gabbaanii beenamee fataan si godha. Yallaa uffadhu mee. Ol deebi'ee nyunyuu hin beeku bara. Way bareedduu tiyya kanan goone. Maqaan maanu anuu bareedduu jedhee baafate, innis bareedduu jedhee na waama. Anis bareedaa kiyya. Afaan isin kaayee dhaxxanii jaarsa keessanii akkasittan jedha amma, I'm sorry. እና namni jaalalaa waliin dhufu haatee giddiidhaan waliin namni dhufu hin jiru batalaa. Wallahi abadan በምንም ታምር namni giddiidhaan ምናምን walitti hin dhufu. Ana ammoo jechuun jaarsi kiyya durumaanuu Harargee soqaa jira. Rabbiin walirra nu fide. ይሄ እኮ ርዝቅ ነው። Rabbiin bakka rabbi isinii razzaqe nyaadhaa takka hin dhageenye. Achumaa bakka ni dhufe naa dhufe ta dhufe waxxa argateetuma qabadhe. Akkuma isinuu baantan jaarsi namaa mi'aa'a. Qabadhe qabadhe ala xuulii qabadhe. Torba hin geenne nikaa hidhachuuf yani isa baradhe. Ilmi nikaaticha. Ilmi mana isaatitti. Nabifti. Companyn hin jiru nu bira. Way akka warra Dubaayii kana ji'a 2 ji'a 3 waliin ciciisan maamna አይደለም። Yani wajjin life dabarsee wallaallee ምናምን asanii miti, wal baranne walii taane. Innis mucaa bashbash kanaa hin dubbatu, sabboonaa namaati. Hojii isaa malee waan ilmi namaa asirraa godhu iyyuu quba hin qabu. Inni sababa kiyya asirra bahee namni asirra oofe malee የስራ ሰው ነው በራሱ ማለት ነው። Hin dhufu asirra. Wallahi hin dhufu. Dalagaa isaa malee waan ilmi namaa itti jiru quba hin qabu. እና aniin dur qalladhee laal, barri kana natti hin banin ishi. Aniin tun dur qalladhee mormina keessaa bahe laal. Ilmi Harargee qaalii na fuudhee bareedduu tiyya sirraa dalagaan hin bareedu. Haadha manaa qaalii tiyyaati mana keessaa bareedda naan jedhe. Uffataan na gadaame duraan. Uffanni sirraan deemu. Uffanni sirraan deemu dhiisi naan jedhe. Yaa umurii tiyya yaa galbisii jireenya mana keessaatti deema jedhe. Mana onna deebise. Habibti. Habibti. Asiira feetaa? Juuza feetaa? Feetaa? Maaliin si haa dhufu har'a? Har'a xibsii ni nyaanna moo? Har'a maal nyaanna? Mana keenyatti dagatamee tas akka tasa tasaa tas baqa yoo na amaare jedhee amaarri yoo na dharraasisee tasa tasa shiroo yookiin immoo dinnicha allichaa tasa hojjedha malee mana keenyaa foon hin dhabamu. Abadan laga deeraa jettan, deeraa bakka warri itti qalan, warri biyya beektan manni kiyya mana deeraa jechuu dandeettan. Firiijii keessaa foon yoo dhabdan hin duutan. Habibti, re'een qalamee dhufa torbetti. Waan biraa irree akkatti baasee ani. Osoo kenna taate na galche mana madaamiitti wallaahi. Hey, intalo deemi jedhe, intalo deemi. Maal gootaa deemi? Deemi, birri fidi hojjedhu. Deemachi maallaqa fidii naan jedhe. Habibti. Wallahi. Warabbal ka'aabaa ani kijibu. Takkaa itti heerume ani. Takkaa isa heerume gadi bahee. Hojiidha yaa ani intala nama hojiiti. Hojii ni jaaladha. Batalaa taa'ee akka dhiirri birrii fidu hin jaaladhu. Inni baraasee ijoollee fidaa jira. Ijoollee kan sileeshinii qabdu fidaa dalagaa galchina. Ihe siraan mana keessa taa'ee hojjedha. Deddeemuu nan barbaachisu. Mana kiyya waan an fedhu naa guuta. Amma namoonni baay'een maal jedhanii haasa'an? Uffata nagaddee warattii maal jettee warattii? Warabbal ka'aabaa yoo inni akka barbaadeen na waraate malee ይሄን ነገር ማወቅ አለባቸው። ሀረርጌ ta'eefi miti. Wallahi. የኔ ውድ thank you. Harargee ta'eefi miti. Harargeen abaddan dubartii isaanii dalaganii maallaqa irraa akka fidan hin jaalattu. Ani ofii itti galee fi miti, durumaayyuu nan beekaan. Dubartii isaanii manuma teetti dhagaa falaxanii, muka falaxanii isaanii kan maallaqa hojjetee fidu. Dubartii isaanii mana keessa keessummeessuu beekan isaan. Hin jaalatan dubartiin isaanii akkaasii achi minaamina deddeemtu. Mee ani haga bultii godhadhe na agartanii miidiyaa kanarratti namicha kana geemii waliin taphadhaa isin namoosisaa.